بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الدرس التاسع من كتاب خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين. غزوة أحد. خروج الرسول صلى الله عليه وسلم ورجوع المنافقين. أمر الرسول صلى الله عليه وسلم ونتيجة مخالفته. خرجت قريش لمحاربة المسلمين وأخذ ثأر من قتل منهم في وقعة بدر، وكان عددهم مع من خالفهم 3000 رجل. فخرج إليهم الرسول صلى الله عليه وسلم ومعه 1000 رجل. ورجع عنه في الطريق عبد الله بن أبي ب300 من أصحابه المنافقين. ولما وصل الرسول صلى الله عليه وسلم جبل أحد، أمر 50 رجلا من الرومات بالتحصن في الجبل، وقال لهم: لا تتركوا الجبل، سواء انتصرنا أم كسرنا. ثم بدأ القتال بين الفريقين فانهزم المشركون، وكاد النصر يكون للمسلمين لولا أن المتحصنين خالفوا أمر الرسول صلى الله عليه وسلم وتركوا الجبل واشتغلوا بالنهب والسلب حينما رأوا انتصار المسلمين. فلما رأى خالد بن الوليد الجبل خاليا من الرماة، حمل على المسلمين من خلفهم حملة شديدة حتى انهزم أكثرهم. درسين كنا خنرى كتاب خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين لعمر بن يحيى بن عبد الجبار رحمه الله. غزوة أحد. درسي سقلفاتي أكاك درسي كتابة غزوة أحد. لولا أحد، لولي أحد سببان إسا يعني duula Badritti namni waan jalaa dhumeef kafalatuudhaaf jecha Qureeshiin nama biraallee dabalattee nama 3000 waraana 3000 qopheessanii kallattumaan dhufanii magaalaa Madiinaa xarafa isiidhaa gaara Uhud bira qubatan. Yeroo kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jeneraalota waraanaa yookaan hooggantoota ajajaa waraanaa walitti qabee mari'achiise. Maal akka godhan? Qureeshiin dhufuu isii dhagayan, magaalaa Madiinaa xarafa isii qubatuu dhagayan, baaniiti achi dhaynee ifirraa deebisnee difaa'a goonamu asitti eegganneeti yoo magaalaa kan dhufan taate karaa irratti eeggannee karuma gartee laammii magaalaa keessatti isaaniin lolla waan jedhu mari'atan. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yaadni inni qabu akka warra Qureeshii Uhuditti ittiin dhaye. Yoo nuti dhaquu baanne jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waa lama keessaa takka ta'an. Hanga ta'an ta'anii namatti dhaqu yoo dhabanii dadhabaniif irraa deebi'u. Ammaa nu eeganii yoo nu dhaban magaalaa dhufuudhaan magaalaa adawwiin alaa dhuftu warra magaalaa cabsuu hin dandeessu warra alaa dhufuutu cabaa. Asitti eeggannee karaa irratti. Lollaa waan jiru san qaba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Warri biroo immoo dhayneeti achumatti lollaanii akka magaalaa teenyan seennee, yaani magaalaa nutti seennaan nu tuffatanii waan jiru san qabanii jechuudha. Namni yaada kana qabu Hamzaa ibn Abdul Muttalib, ammu Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Yaada waliigalaa yoo walitti qaban harkirra guddaadhaa baay'atee akka dhaqanii achitti lolanii difaa'anii firraa deebisan, akka firraa difaa'a godhanii irratti walii galanii, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam deemee uffata waraanaa lama wal gubbaan uffate. Kana sahaabonni rifatanii ridwaanullahi alaihim, Rasuula Rabbii takluufa goonee hin dirqinee, waan inni hin jaalannetti dirqinee jedhanii, yaa Rasuula Rabbii, nuti gartee yaada siif dhiifne, asitti eeyna yoo jettees, dhayneen lolla yoo jettees si jala deemna malee qaalii kee nuu jettee hin dararamini, yaada guututti sii dhiisne jedhaniin jechuudha. Kana Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam akka hadiisa sahiha keessa jirutti maal jee? Nabiyyiin Rabbii uffata waraanaa eegata akka kaayyate ifirraan baasuu je'ee, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam masgiida Madiinarraa kibba bahaa bikka ammaan tana maktabaan ja'amtu, maktabatu rushdi maktabaan ja'amtu jirtu sanitti waraana walitti qabee jechuudha. Waraana achitti walitti qabee nama 1000 fudhatee gara lolaatti ba'e. Yeroo kana osoo karaa deemaa jiranii Abdullahi ibn Ubay ibn Saluul namni ja'amu nama 1000 nama 300 warra munaafiqtoota deebisee jechuudha. Karaa deebisee jalaa deebisee akka ummanni muslimaa caban yaadee jechuudha. San dura munaafiqaa fi muuminni addan beekamanii keessumatti gartee jiran ture. Nama 300 fudhatee yeroo deebi'ee warri muslimaa, warri muumintoota, sahaabonni irratti wal khilaafa. Maal akka godhan? Ummata kana deemanii lolanii immoo, yaani warra Yahudaa, warra munaafiqaa ka deebi'e kana ni lolanii immoo ni dhiisan waan jirutti garee lama banii, gareen takka adawwiin duraa isaanii isaan kanaan lolleessan booda adawwii taanii dhaynaa jennaan, warri kuunis lakkii aboo adawwii laman gorannu nurraa dhiisaa jedhanii. Kanaaf jecha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee kanaa laalchisee suuraa Aala Imraan keessatti dubbatee jechuudha. وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان والله يعلم ما تكتمون. آية الإبافي جاتمي تربرت ربين وان كان دبتي يجود. عبد الله ابن عمرو بن حرام نمني جامو صحابة ورين ويا لولا أحدتي شهيدني راتوكو جلچه مال جين خوتامي لولا خوتا لولا جين. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله. يرو إسانين جاء مجتشو دور منافق توتات قاتلوا في سبيل الله خرا ربي خيستك أبصاوة أو ادفعوا خرا ربي خيست الله يوم قبصوا إن مقالوا متي سمي دفاع ودا مقالات تيسن الرا أدوي ديبسا جنة. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم سلا لولاتو جراغ بين تاتي إسن جل ديمنا لولين جرود عن جد. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان رب سبحانه وتعالى. يرو أفاني نكنا جانسان إسان غرا كفري داتي إردياتني جاججو. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم أفاني جوان غرا إسانين جرجت والله أعلم ما يكتمون وان إسان غرا إسانين يا أكست لولي وحد ربي سبحانه وتعالى منافقا في مؤمن قيا سنة دباسي يجودا. الدرس التاسع درس سقلب فادا غزوة أحد لولا أحد. خروج الرسول صلى الله عليه وسلم بهيس رسول به رجوع المنافقين ديبئين منافقون خرادا جلاديديا. Amru Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, ajaja Rasuuli sallallahu alaihi wasallam ajaje, wa natiijatu mukhaalafatihi, Rasuula sallallahu alaihi wasallam khilaafuu waan irraa dhaalan, waan irraa dhaalan. Namni Rasuula khilaafe firiin khilaafa Rasuula irraa arkamtu maali waan jedhu san irraa dubbata jechuudha. Darsiin waan hangana irraa dubbata. Kharajat Quraishun, Quraishiin ni baate. Kharajat Quraishun, Quraishiin ni baate. Limuhaarabatil muslimiina, muslimaan loluuf jecha baate. Kharajat Quraishun, Quraishiin ni baate. Limuhaarabatil muslimiina, muslimaan loluudhaaf jecha. Wa akhdhi tha'ri man qutila minhum fi waqa'ati Badr. Haluu bahuudhaaf jecha warreen guyyaa lola Badrii jalaa du'e gumaa isaanii kafalatuudhaaf jecha bahanii jechuudha. Wa akhdhi tha'ri man qutila minhum fi waqa'ati Badr. Taatee guyyaa Badar haluu bahuuf irraa kafalatuudhaaf jecha Qureeshiin baatee jechuudha. Wa kaana adaduhum, lakkoofsi isaanii ni taha, ma'a man haalafahum, nama isaanii dabalamee waliin, 3000 rajulin, nama 3000. Wa kaana adaduhum, lakkoofsi isaanii ni taha, ma'a man haalafahum, nama isaanii dabalamee waliin, ka Qureeshiin ta'in waliin, 3000 rajulin, nama 3000. فخرج إليهم الرسول صلى الله عليه وسلم، فخرج إليهم الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول ربي كري ثاني به، ومعه 1000 رجل، نمكما تكا قبتي به كري ثاني لولوداني به، نمكما سدي إنمو نمكما تكا قبتي به. ورجع عنه إرادي به في الطريق خرادا إرادي به عبد الله بن أبي بن سلول، عبد الله بن أبي رئيس المنافقين لعنه الله، ب300 نما 300 جلا ديبئين جتشورا من أصحابه صاحب نساء من المنافقين، منافق نما 300 خلت خرت جلا ديبئين جتشورا. ورجعني ديبي عنه ورانا كما سنرى أما هو رسول الله في الطريق خرت عبد الله بن أبي بن سلول جلا ديبئ ب300 من أصحابه المنافقين، ورا منافق توتا صاحب نساء نما 300 جلا ديبئين جتشورا. نما كمان بهني نما 700. لكويسة تكرت. لما رأى المسلمون، مسلمتون يرو أركان، عبد الله بن أبي يرو أركان ومن معه في والرئيس أول إنجيل خديب يرو أركان، اختلفوا والخلافة فيما يفعلون معهم، ما أكبر أمتنا. فقال قوم قرين نجان، يعني قرين تكنجد نقاتلهم لولا إسان مرة إيقل لإسان في النيتي خرا دوي تاني تدبر راجعك. وأشار الآخرون والربرام والنيسان كيكن بتركهم لولي خبرات النجرا لولا خيسان التنبنين خالات النجرا جنجة. فأنزل الله النبوس ويسني إلى الجسي. فما لكم في المنافقين، ما لبؤان سني في التجرو منافق خيسة في فئتين قري لما تاتني خور مرمتني قواي منافقات بدك. فما لكم في المنافقين، مالتو سني تهادا منافق خيسة في فئتين بكلمة الدباتني خنقرتي والمرمتني والفلمتني. والله أركسهم، الله هاتو إسان ديبسي akka isaan shahiidummaa fi khayrii jihaadaan harkanneef isaan deebise bimaa kasabu, waan isaan dalaganii fi munaafiqummaa isaaniitiif jecha. Aturiiduuna sila ni barbaaddanii an tahduu qaceelchuu barbaaddanii man adalla Allahu nama rabbiin jallise, waman yudlil Allahu nama rabbiin jallise falan tajida lahu sabiila, karaan ittiin qaceelu hin jiru jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala irraa dubbate jechuu waa'ee isaanii. ولما وصل الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول ربي يروجه جبل أحد، قال أحد يروجه، أمرني أججي 50 رجلا من الرومات بالتحصن في الجبل. نما شنتما ورين بيفلتان كان تيجي ثاني لفنبونه أججي جتشودا أكي سام مشيجي كبتن قارة غبا قارة أحدي متي قارة جبل الرومات قارة جامهوني مقالة مدينة في قارة أحد جدتي أركما gaara biyyee qofarraa jiru jechuudha kan dhagaan qabne akkas jaannu warri seenaadha. ولما وصل الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول ربي yeroo gahe جبل أحد، gaara Uhud، أمر 50، أمر ni ajaje 50 رجلا، nama 50، من الرماة، warreen gartee biiflee ta'an kan xiyyi isaanii lafan buune، بالتحصن في الجبل، gaara gubbaa akka mishigii tolfatan. وقال لهم، ni je'een, ajaja isaan itti kennamee dhageeffadhaa: لا تتركوا الجبل، gaara gadi hin lakkisina. لا تتركوا الجبل، gaara kana gadi hin lakkisina, gad dhiistanii hin deemina. سواء انتصرنا أم كسرنا، yoo feene haa injifannuu, yoo nuti cabnees yoo injifannees wal qixa, isin gaara sanirraa hin bu'ina, gaaruma kanarra tattaa'a, diinni gama duubaatiin dhufee akka nu cabsine nurraa eegaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ajaja kanatti kennee jechuudha. ثم بدأ القتال بين الفريقين، eegasii lolli ni eegalame garee lameen jidduutti, Qureeshiidhaa fi Muslimtoota jidduutti. فهزم المشركون، mushriktoonni ni caban. Akkuma lolli jalqabameen nama 3650, namni 650ni injifate jechuudha. وكاد النصر يكون للمسلمين، injifannoon ta warra muslimaa ta'utti dhiyaatti. وكاد النصر يكون للمشركين، injifannoon ta warra muslimaa ta'utti dhiyaatti. لولا أن المتحصنين خالفوا أمر الرسول صلى الله عليه وسلم، osooni warri Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaara gubbatti mishigii qabadhaa, gaararraan bu'inaa je'een suni ajaja Rasuulaa cabsuu baatanii, silaa Rasuula khilaafuu baatanii، وتركوا الجبل، gaara gallakkisuu baatanii، واشتغلوا بالنهب والسلب، saaminaa fi waan gartee ganiimaa boojii barbaaddatuuf silaa achirraa bu'uu baatanii ja'a jechuudha. Garuu dhugaa dubbatuudhaaf sahaabota Rasuulaa ridwaanullaahi alayhim بالنهب jecha jedhu kana itti fayyadamuun dogoggora gurguddaadha. Nahbiin waan namaa zarafu. Sahaabonni waan namaa hin zarafanii. Sahaabota jecha kanaa kana fayyadamuun dogoggora jaanii jechuu ulamaa'iin. Jechi ammaan tana Umar ibn Abdi Jabbaar fayyadame kun bakka kanatti dogoggoraa jedhan jechuudha. Warrummaan siiraa irraa dubbatu hundinuu jecha tokkichaa kana dogoggora jedhan jechuudha. وكاد النصر يكون للمسلمين، نصرين ta warra muslimaa ta'utti dhiyaatee، لولا أن المتحصنين، osoo warri gartee Rasuulli mishigii qabadhaa je'eenii gaara gubbaa kaayee suni خالفوا أمر الرسول، ajaja Rasuulaa cabsuu baatanii, khilaafuu baatanii، وتركوا الجبل، gaara gad lakkisuu baatanii، واشتغلوا بالنهب والسلب، saamichaa fi boojii barbaaddatuudhaaf jecha silaa gaara gad lakkisanii deemuu baatanii، حينما رأوه انتصار المسلمين، yeroo injifannoo muslimaa arkanii jechuudha. Yeroo duraatiif warri kaafiraani cabanii dubartoonni isaanii gaara bahanii jechuudha. Warri akka Hindaa bintu Utbaa, haadha Muwaawiyaa faa isaanii gaara horuu agaranii jechuudha. Warri muslimaa ni ari'anii, san booda nama 50rraa namni 40ni Rasuulli sallallahu alaihi wasallam asirra taa'a kan nuun jedheef akka gartee kaafira irraa eenyuu fi kaafirri cabee nuti qooda gartee fudhatuu qabnaa boojiirraa jaaniiti gaararraa namni 40ni bu'anii jechuudha. Ajajaan isaanii warreen rumaataa kan achi gubbaa jiran san Abdullahi ibnu Jubayr al-Ansaarii nama ja'ani in yaadachiise jechuudha. Gorsa Rasuulli isaan gorsa yaadachiisee namni tokkolleenuu hin millanneef duuba itti qaceelan jechuudha. Maaliifuu deemneeti qooda ganiimarraa furannaa, uummanni cabee deemnee nutis ariinee dhaqqabnee irraa furanna waan jedhu san jecha dhiisanii bu'anii, nama sagal kan achirratti hafe Khaalid ibn Waliid kan yeroo san kaafira ture achiin timira Madiinaa, magaalaa Madiinaa timira keessa seenee, timira keessaan naanna'ee gama duubaatiin itti dhufee nama 10 gaara gubbaa fixee, achiin ummata muslimaa gama duubaatiin itti dhufee, ummata muslimaa gama duubaatiin itti dhufee isaan cabsee, akkasuma warra dura dheeysaa jiru sanis akka jabaatti lallabee, gama duraatiinis adawwiin itti deebitee gama duubaatiinis itti dhufanii, jidduu tanatti ummanni muslimaa warreen dhumee fi warreen baqatee ta'an irra guddaan isaanii. Guyyaa kana keessatti Rasuula sallallahu alaihi wasallam rakkoo gurguddootu mudate. Akkasuma gartee oduu sobaatii fi oduu dharaa kan gartee Muhammad du'ee jaa'ullee faffaca'ee namoota hedduudhaatu guyyaa sanii. Rasuula gartee baraaruudhaaf jecha sahaabonni warra ansaaraa nama torbaatu fuula rasuulaa duratti du'e tokko tokkoon osoo qabsaawanii rasuula irraa dawwii deebisanii du'anii jechuudha. Nama sagal rasuula biratti dhiisanii sahaabota lola deemanii, namni lama warra muhaajiraati, namni torba ansaaraa, namni torban ansaaraatu hin hafne jechuudha, ni dhuman osoo rasuula difaa godhanii amma rasuula irraa dawwii deebisaniiti fuula rasuulaa duratti du'anii jechuudha guyyaa sana. Warreen guyyaa san rasuula irraa difaa godhuudha ammaahuu rasuula irraa dawwii deebisuudhaaf achitti du'e keessa Amr ibn Jamuh faadha, kan hokkalu kan jannata keessaan hokkoluu barbaada jedhee innilleen achitti rasuula difaa godhaa ture achitti du'e jechuudha. فلما رأى خالد بن وليد يرو أركي الجبل خاليا من الرماة، warreen biiflee ta'an kan gaara gubbaa mishigii qabatan gaararraa bu'anii gaarri duwwaa ta'uu yeroo arke، حمل على المسلمين muslimtootatti waraanee jechuudha. من خلفهم duuba isaaniitiin حملة شديدة waraana jabaa isaan waraane، حتى انهزموا أكثرهم hanga حتى انهزم أكثرهم hedduun isaanii hanga cabanitti jedha. Bikka duraa sanitti haa deebinu lakkoofsa takka. ثم بدأ القتال بين الفريقين فانهزم بك جوزا لكويسة تكا كما جلا. لما رأى الرماة، لما رأى يرو أركان الرماة warreen gartee biiflee ta'an yeroo arkan انهزام المشركين mushriktoonni cabuu yeroo arkan، قالوا ni ja'an: ما لنا وللوقوف as dhaabbatu maaltuutu nuti jira? Bika kanarra dhaabbatu dantaan nuti asirra dhaabbannuuf maaltu jira? Haajaatti hin qabnu jedhan jechuudha. ما لنا وللوقوف من حاجة maali dantaan gartee nuti as dhaabbatu, haajaan nuti jirtu maalii jedhan jechuudha. ونسوا ni irraanfatan أمر الرسول صلى الله عليه وسلم ajaja rasuulaa irraanfatan. فذكرهم ni yaadachiise رئيسهم به hogganaan isaanii, amiirri isaanii ni yaadachiise, Abdullaahi ibnu Jubayr رضي الله عنه. فلم يلتفت إلا اللي jechuun millanne tokkoon isaaniitu وانطلقوا ni deeman. ورعوا النهب yaani wantoota zarafan arkatanii jaabeeta isheen zarafa waan jaamu kun hin barbaachisu warra sahabaatiif. والسلب akkasuma gartee boojii waan nama ajjeesanii fudhatanii salbii jaanii. فثبت الرئيس ومعه قليل nama muraasaatu biratti hafe, amiirri isaanii achirratti hafe، حتى حمل عليهم خالد وقتله nama saylanuu nama kurnanuu achirratti ajjeese jechuudha Khaalid ibn Walid. Khaalid ibn Walid nama saylanuu achirratti ajjeese. وأشار بعض المشركين وأشاع ni bal'isanii يعني بعض المشركين ni babal'isan jechuudha olola بعض المشركين gariin mushrika أن محمدا محمد قد قتل ajjeefamee jaaniiti oduu sobaa kana babal'isan. فداب في المسلمين الفشل يعني muslimtoonni fashiluudhaatu ammaa gartee injifatamuudhaatu dhufee yeroo oduun sobaa suni keessa babal'atte Nabi Muhammad du'e jennaan hamileen sahabotaa cabxe. حتى قال بعضهم hanga gariin isaanii jaanitti، حتى قال بعضهم hanga gariin isaanii jaanitti: على ما نقاتل maal irratti lollaa؟ إذا كان محمد قد قتل eega Muhammaduu du'e, eega Nabi Muhammad du'e wannummaa nuti lolluufu maaltu jira jaanii فرجعوا ni deebi'anii إلى قوم فارجعوا deebi'a إلى قومكم gara warra keeysanii deebi'a يؤمنوكم isaan nagayaa isin godhanii deemaa firraa dheeysaa, wanni loltaniif hin jiru eega inni du'ee warra jeetu jira. وقال جماعة gariin ni jaan: إذا كان محمدا قد قتل eega Muhammad du'e فنقاتل فقاتلوا lola فقاتلوا lola عن دينكم diin keeysan lola adawwiirraa deebisa. أن المنهزمون warri gartee cabanii dheeysan warra dheeysee magaalaa Madiinaa seenutti dhiyaateetu jira jalaa dheeysee jechuu guyyaa san. فاستحيوا ni qaanfatan. Min dukuulil madiinati, magaalaa Madiinaa seenuudha qaanfatanii jechuun warri dheeyse dhalaadhaa fi ijoolleen nu kofalti jedhanii akkamitti seennaa jedhanii magaalaa Madiinaa seenuu sodaatan. Ba'ada firaarihim, eega biraa dheeysanii, warra lola jiru biraa dheeysanii. Walam yadkhul illaa ba'da rujuu'il muslimiin, hanga muslimtoonni deebi'anitti. Walamma calimatil yahuudu, eega yahuudaan dubbatte. Walamma calimatil yahuudu, yahudaan eega beeyte. والمنافقون، منافقتوني، بما أصاب المسلمون، ركو مسلمة مدتي إيغا بيتي، قالوا نجان لإخوانهم، وبليون سانيتي، لو كانوا عندنا ما ماتوا، سلا قالي خين قدني نبرتاني هندقني، وما قتلوا، ونجيفمني جان جتشو، وما قتلوا، ونجيفمني. وإن في هذه الغزوة لولا غيسة، وإن في هذه الغزوة لولا غيسة لدرسا مهما، درسي yaachisaa ta'ee fi gartee barnoota barbaachisaa ta'etu keessa jira. يعلمنا، nu barsiisa، نتيجة مخالفة الرسول صلى الله عليه وسلم، firii rasuula khilaafuun qabdu. وأن تكون أعمالنا خالصة لله، dalagaan keenyalleen gartee akka rabbiif jecha dalaynu, rabbiif qulqulleessinu nu barsiisa. وفي ذلك، waa'ee kana laalchisee، قال الله تعالى، ربنا ولانا تيجي في سورة آل عمران، سورة آل عمران كيست: ولقد صدقكم الله، ولقد صدقكم الله نسنف دقوم سجرا، دقومتي الله نسنف دقوم سجرا، وعده، وعدا إسا سنف دقوم سجرا، إذ تحسونهم، يرو لولتني أمة قتنسان، يرو أمة في التنسان، إسني وعدا دقوم سجرا، بإذن أيام ساتي يرو لولات تنسان، حتى إذا فشلتم، hanga booda fashaltanii، وتنازعتم، والخلافتنتي، في الأمر، أجج كيستي، وعصيتم، خلافتنتي، رسول خلافتنتي، من بعد ما أراكم، إيغا أغرتني، ما تحبون، وان جالتن بوجي، إيغا أغرتني، ما تحبون، منكم من يريد الدنيا، إذن الرانما الدنيا بربادو تجرى، ومنكم من يريد الآخرة، isinirraa nama akhiraa barbaaduutu jira، kan akka Abdullahi ibn Jubeyrii faa kan achirratti du'ee ajaja rasuulaa fudhate. ثم صرفكم، eegasii rabbiin gartee isin mayse، عنهم، أي عن قتال الكفار، kuffaara gatuurraa isin maysee jechu، kuffaara loluurraa isin maysee، ليبتليكم، isin mokkoruudhaaf jecha. ولقد عفا عنكم، eeganaa isiniif dhiisee isiniif irra dabre rabbiin. والله، rabbiin، ذو فضل على المؤمنين، mu'mintoota irratti tola oola, akkaan tola irratti oolaa, saniif jecha rabbiin isiniif irra dabre. فلما رأى خالد بن وليد، خالد بن وليد يرو أركي، خاليا من الرومات الجبل، gaarri gartee qullaa ta'uu warreen gartee biifleerra، حمل على المسلمين، muslimtoota irratti waraana banee jechuudha. من خلفهم، duuba isaaniiti، حملة شديدا، waraaninsa jabaadha waraane، حتى انهضم أكثرهم، hanga irra hedduun isaanii cabanitti. أسئلة: لماذا خرجت قريش في غزوة أحد؟ قريش maaliif gara lola Uhuditti duulte؟ كم كان عددهم؟ lakkoofsi قريشidhaa meeqa؟ كم كان عدد من خرج مع الرسول صلى الله عليه وسلم؟ lakkoofsi nama rasuulaa waliin bahee meeqa؟ بماذا أمر الرسول صلى الله عليه وسلم؟ رسول ربي maal ajajee الرماة، warreen biifleetan؟ من انتصر في هذه الغزوة؟ Lola kana keessatti eenyutu injifatee؟ ماذا حدثت، maaltu ta'e، بعد ترك الجبل؟ Eega isaan gartee gaara gad lakkisanii maaltu ta'e yaa jechuudha. Dhugaa dubbatuudhaaf lola kana keessatti rasuula صلى الله عليه وسلم injifate. Injifannoon kan ittiin madaalamu yoo gartee namarraa booji'an, yoo gartee qabeenya warra muuminaa fudhatan. Warra muslimarraa qabeenyi fudhatame hin jiru, namni irraa booji'ame hin jiru waan ta'eef, nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم namumaatu irraa du'e malee wanni takka illee irraa fudhatamte hin jirtu waan ta'eef, Muhammad صلى الله عليه وسلم isaatu injifatee jechuudha. Irra deebisnaa. الدرس التاسع، درس سقلفادا، غزوة أحد، لولا أحد. خروج الرسول صلى الله عليه وسلم، بينس رسول به. رجوع المنافقين، ديبئين منافقون ديبئا. أمر الرسول صلى الله عليه وسلم، أجج رسول أجج. ونتيجة مخالفته، bu'aa gartee ammaahuu firii isiin dhaltu rasuula khilaafuun waan nama dhaalchisu. خرجت قريش، قريش نبات لمحاربة المسلمين، مسلم توتا لولو جتة، وأخذ ثأر من قتل منهم، نما إسان الرا أجيب الرا خفلوا داب جتة هلوبوا داب جتة في وقعة بدر ويا لولا بدر. وكان عددهم لكويس إساني مع من حالفهم، نما إساني الدبلمي ولن 3000 نمكم سجد، 3000 رجل نمكم سجد. فخرج إليهم الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول كريساني نبي ومعه 1000 رجل نمكم تكاولين. ورجع عنه يسرى ديبي في الطريق خرجت عبد الله بن أبي بن سلول تديبي ب300 نمد بسدي من أصحابه المنافقين، سايبا نساء منافق توتا نمد بسدين ديبي يجتو. ولما وصل الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول ربي يروقي جبل أحد كارو يروقي، أمرني أجج 50 رجلا نمش انتما من الرومات والرين ببليتان بالتحصن في الجبل كارو با كم شيغي غرزا. وقال لهم نجين لا تتركوا الجبل غارخنا قد لكسنا سواء انتصرنا ام خسرنا، يو انجفني في يو انجفتمنيس اسن غارخنا ران ديمين عدوي دوبا ندفتن رايغا. ثم بدأ القتال بين الفريقين، ايغسيني ايغلي لولي كري لمن جدوتي. فنحزم المشركون، مشركتون نجبن، وكاد النصر يكاد للمسلمين، انجفنون تور مسلمات وتديان، لولا أن المتحصنين وصوني قرتي ورين بشقي قاروا باقودة خالفوا أمر الرسول صلى الله عليه وسلم، أجج رسولا أبسو باتني، رسول خلافو باتني، وتركوا الجبل قار لكسني دوسوا باتني، واشتغلوا بالنهب والسلب، واشتغلوا سلاني وسقوا باتني شغلي تو باتني بالنهب زرفين سافي والسلب بوجي بربادو دابجتا سلاخنتي مشغولة تو باتني. حينما رأوا انتصار المسلمين، يروم انجفنوا مسلمة أركن. فلما رأى خالد بن وليد، يرو خالد بن وليد أركي الجبل قار خاليا دواته من الرمات والرين بيفليتان قار الرادبم وإساني يرو أركي، حمل على المسلمين مسلم توتر رتي ورانا بني من خلفهم دوب إساني حملة شديدة ورانا جبال الرتبني حتى انحدم أكثرهم أن يدون إساني جبنتي. نكتفي بذلك، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.